Akkamii gaafa dhagaase as ba'ee viidiyoo. Sabirammoo wal hubachiisa tokko obboleeyyan kiyya qaali isiniin kabaja isiniin jaalladha garaa ajandaa biraa bakka amma sarpiraayiziin kun sarpiraayiziidha. Rakkinni karaa lachuutiin uumame nuti dhiifama gaafanna. Ijoolleen hundi teenya jibbineetis teenya jaalanneetis teenya bakka walirraa dheeruu hin qabnu. Please namni as jala jirtan illee isin kabajannaa isin jaalannaa hamma dandeenyetti wal bira haa dhaabannu. Negative energy waliin taanu har'a jiru boru hin jiru. Kanaafuu hundi keenya hamma dandeenyetti waan tana milkeessine gammachuu fi jaalalaan itti haa baanu. Wanni isin gaafatan ajandaa biraa asitti laaqina. Araara buusaa akkas goona akkana goona hin dhumatu beekte suuta laaffisaa suuta laaffisaa suuta laaffisaati caalaan akkasi bareedi. Hundi keessanuu isiniin kabaja isiniin jaaladha yoon isiniin balleessa dhiifama naa godha. Amma dhimmuma sarpiraayizii kana qofa oofi. Dhimma biraa nutti hin laaqin. Maaliif seete waa lama bakka tokko godhu wahii walirra balleessiti. Bakka gabaabdutti akkasuma goonu dhiifama guddaa wajjin hundi keessanuu amma sarpiraayizii san nu dhageessisi gaaddisaan obboleessa keenya as baasee yooniif dubbachuu namni kun ammaas uumamaan beetee as beeka dubbachuu danda'uuf kan hin dandeenye jira. Haala inni fedhu saniin haa wal gargaarru, haa bira dhaabbannu, haa jabaannu yeroon yeroo gartee wal qabatanii malee yeroo faca'anii facaasanii miti dhiifama nu godhaa galatooma itti fufii geggeessi murtii guutuu. Okay, thank you. Surprise an obboleessa keenya abbaa keenya jechuu kiyya dhiifama. Abbaa keenyaaf adeeroo sanii qabu obboleeyyan keenya nama sadii Ameerikaa jiraatantu gara manatti bilbilee adeeroo san eda laafii manguddummaa mana yeroo as fidanii viidiyoodhaan bilbilaan akkanatti ijoolleen isa dubbistu agarree miidhameetiin jira dhukkubsadheetiin jira ijoollee keenya tana maallaqa walitti qabee mana hakimaa na geessee jira. Tana miidhe obboleeyyan kiyya rakkoo miti ammaaf nagayaan qaba ijoollee mateenya biran jiraa jee gaafa fuula isaa laallu nama guddaa arrii qaba abbaa keenya adeera keenya. So maal godhuudha jee naa bilbile kun adeeroo san gaffidii bilbilee san fuudhii laayif irratti gaffidii fedhii isaa uummata dura nuu gaafadhu. Biyya galuu barbaadamu maatii isaa jiru akka gargaaru barbaadamu waan goonuuf sarpiraayizii sin goona bilbila isaa irraa nuu fuudhi akkaawuntii isaa irraa fuudhi laayif irra gannuu fidi waan isa barbaachisu nuu gaafadhuudha kun. Na dhagoo jirta yoo ta'e damee kiyya. Gaafadhuuf. Tole ayyee. Mootiraa kaafadhu gaaddisaa. Ayya. Viidiyoo baase gaaddisaa. Akkaabii tana miidiyaa kakkalchaa maal taatanii hoo namni 2000 waa teessanii harkaan mana kana wal uwwisaa vaayiraalii namni haa dhufuuti. Hello. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa qabdaa fayyaadha. Fayyaadha as ga'e. Alhamdulillah baga jiraattee baga as geesse. Baga naa jiraattan. Ilmaan kan keeti ilmaan kan kee kanaattu haala ati itti miidhamtee fi keessa jirtu agarree hambitis hin miine kasii miidhalleen obboleessanuma keeti nagaya feena. Kanaaf ati nama guddaa biyya arabaa san keessa jirta. Rifeensa bareeda aarrii san sagareeti ni rifannee ijoollee sanillee jala hambisi wanni sin jechuu barbaannu ilmaan kan kee ilma kee kaanii yaadu tokko nama sadiitu abbaa keenya kana fedhii isaa asii yaadnu nu gaafadhu jee. Abbaa keenya kana fedhii isaa nu gaafadhu jaan. Fedhii ta'e amma haala keessa jirtu maatii kee gargaarrachuuf hojjettee ilmaan kee jiraachifachuuf biyya Suudi Arabiyaa san deemtee miree gammachiisu keessa. Deeme. Jirta. So dalagaan ati dalagaa silaa umrii ijoolleen dargaggeessi hojjetu hojjetaa jirta sanii deemtee. Saniif hin deeme. Kanaaf fedhii kan kennu himta biyyatti galuu barbaadamu. Obbo namni keenya ka Ameerikaa jiru sun waan si godhan ibsii qabatanii taa'u jiranii akkaawuntii biyyaa tamaatii keetii ni qabdaami. Inni qaba inni qaba. Eewwa maatii kee ka biyya jiru irratti maallaqa sii galchammoo ati achi jiruutu maallaqatti haajamamoo waan fedhu fedhii keessa nutti as maddu. Biyya naa gargaaranii beektanii kun xiqqishoo rakkadhee hoggaan deemullee haati mana kiyyaallee na jala dhufee bakka haala saniin haala maatii tiyyallee akkanuma gannatee warra keenya irra naqee biraa deeme dalageetumaan jiraachisa jeetii beekta. Amshir abaako si cinaa jirra amshir amshir amshir. Saniifuu maatii tiyya naa gargaaru akka gaara ittiin jaaladha maatii tiyya. Haati manaallee baatummaa amma kan inni as dhufe dhugaa gochuudha baatummaa yaa afurii jira handusuutti maatii tiyya warra keenya irra. Sagaleen dhagahamaan jiru jaanii hoggoota kaataa karaa irra nu deebii dhiifama wajjin dhiifama wajjin narraa ijarra naambise. Ayya. Akkasitti rakkadheetuma kan hin deemee ani illee naati manaallee na jalaa duuteetii rakkoodhaan akkaan itti suutuma tanaa'uu dhufee waan beeku eegaan dhufees kun hojii eegumsuma akkanaa keessaan jira. Maatii tiyya san naa gargaaruun barbaada isiniin jechuu barbaade obboleeyyan kiyya. Tole obboleeyyan kan kee ilmaan kan kee Ameerikaa jiran nama sadii siin jee nama sadii itti kanneen bilbilee fi kaleessa gaafan viidiyoo san teettis argee eeda gisee liif irratti silkiidhaan akkanatti viidiyoon si dubbisiisan argee tokko umrii tanaan osoo abbaa kiyyatee yoo jennee yaadne osoo adeera kiyyatee osoo abbaa kiyyatee jennee gisee yaadnu namatti dhaga'ama. Kanaaf nuti waan jalqaba wanne yaadne haala rakkoo kana keessa kanaanii biyya sanirraa maallaqni achumatti godhamee fi achumatti yoo danda'ame ergamee fi kara biyyaa yoo galuu fedhii qabaate fedhii isheetti irra dhaabbannee jalqaba kaafnee amma fedhiin tan ta'e eega maatii kan keessan si gargaaruu ta'e akkaawuntii biyyaa ta'e irratti si gargaaran bilbilee lakkoofsa bilbila isaaniitii wajjin gaaddisaan nu erguu ni danda'a. Ni danda'a. Ayyee. Irraa fuutee isin ergaa. Ayyee irraa fuutee nu ergita ammaaf qophii miti. Ammaaf qophiidha miti biyya dawwalleetiin raqama fuudhee bakka isin irratti ergaa. Tole yaada bareeda. Adeeroo kiyya abshir uumastiin dhagaamin hawaasni kee bal'aan Oromoodha. Akkasuma obboleeyyan ilmaan kan kee kasiif jirra siin jaan suni sarpiraayisii addaa sii qaban jechuun waan si gammachiisu addaa sii qaban. Rakkoon takka takka rakkoo taatee dhuftee bal'oo taati humaa sitti hin dhagaamin. Ijoollee si mufachiistee fi umrii tanaan si reebdisanillee ijarraa hambisii dhiifama godhiif maaliif hin siin jee beekta? Ayyee taate taate taate. Barbaanna. Saniif obboleeyyan kaasirra jirtan adeeroon keenya laal ammatti qophii akkaawuntii fiitis qopheeffatee dhufee miti. Dhugaa isinitti himuuf hanganama kana viidiyoo waraabee gadhiiseetiin adeeroo san nama jiru bira bira jiru barbaadaa naa fidaadha. Adeeroo san nama inni bira jiru barbaadaa nuu fidaadha. Egasii ammoo akkaawuntii isaa irraa fudhannee yaada inni fedhu gaafannee yoo gara biyyatti galuu ta'e yoo ammoo maatii isaa gargaarrachuu ta'e akka isin jeessanitti adeeroo kana Habashiidhas jirti damiina agartee mi doktoris ni jirani diinaanis ni jira bareedduu tajaajileen waliin mari'an maaliif jennaan adeeroo asirra keenye waa isaan kadhattuudhaaf isaa waa guuruudhaaf hin dhufne sarpiraayizii isaa qabnu kana waan goonu nu beeka kadheen obboleeyyan keenya godhan sadii walitti illee adeeroo kanaa goona akkaawuntii isaarraa nuu fidii hin gad dhufe namni hoggaa sarpiraayizii godhu Habashiidha nuti nama guddaa ijoollee miti. Lakki ani maaliin jeenumaatu hoggu takka murtii afaan kee deemaan naa qabi wallaahi alaaziim ijoollee sanirlee du'aayii godhaaf ijoolluma isa miiti tanaawu rabbiin hogguu takka takka gad darbaa ol darbaa godha laalaa akka ilma namaatii miti obboleessa keenya kana hin agarru ture sila gargaaruullee hin dandeenye hammeenya rabbi akka itti tolche laalaa mee rabbii jaati. Kanaaf obboleeyyan kiyya ijoollee sanittillee garaan hammaatina ijoolleen san obboleeyyan keenya ijoollee teenya obboleessi keenya ammoo laalaa akkami garaa nama nyaata akkami haasa'u dhugaa rabbi haasa'ullee nama dhibdi nama jaartiin jalaa duutee rakkatee dhugaa rabbi obboleessa keenya rabbi si haasa barsiisu rabbi hamtuu tana wanni si fideef keessa si baasuu fi abshir si bira jirra laala hamtuun teenya akka waliin nu qabdee laala tokko ta'uu keenya amma hamtuu sanillee mee kheyrii fudhadhaarra ijoolluma saniifillee du'aayii godha hamtuu irraa haa qabu ijoolluma sanuu ijoollee waan san hojjettillee dhugaa rabbi qalbiin namaa hamtuudha. Garuu rakkinni tokko tokko akka tokko nama godhu laala amma nuti waa'ee gandummaa waa'ee maalii haasofnu rabbi immoo nama kana obboleessa keenya kana rakkoo laala asii isa baasee jaartii jalaa ajjeesee dubbii rabbii laala gamta akka akka oolfattu ijoolleen saba taatee itti diramtee miitus miite, garuu Rabbiin garagalchee akka isa kana gargaaru. Kanaafuu dhugaa Rabbi, hundi keenyaa hamtuudha, toltuun nu jijjiiree. Rabbi ijoollee sanillee nagaya haa godhu. Haasoo san dhiisne, obboleessa keenya warri surprise godhale Rabbi isaan surprise haa godhu. Amma akkaawuntii murtii guutuu akka jalqabatti karaa